Sahiha ta'ee sabatee taanaan Quraana wanni inni wal dhabuuf hin jiru. Fixadheetin jira. Quraana wanni inni wal dhabuuf hin jiru. Namni hadiisa Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam sabataa tokko, hadiisa raggee ka da'iifan ta'in, munkaran ta'in, namni inkaare, namni sun kaafira akka amantaa Islaamaatitti. Asumaan immoo wanni inni deemuuf Hamzarraa haasa'uu deema. Waa'ee Hamzaadhaa immoo isa dura waliin haasoinaan jechuunii ture. Ammallee خلاص خلاص، gaafiin deebite، خلاص. Hamzaadhaa itti dhiisi. Kaafira hayyee daqiiqaa dhume. Haa ta'u maal- Hayyee deebite, dabarsi wal jala fixadhu. Pepe pepe hoggaa saatiin jette zim jechuudha. Saatiin dhumattee jirti. Walaa kabajnu. Muhammad Bayaan obsiree jecha. Haa, Bakkaan haa gaatu, obsi obsi. Bakkaan gaadhu, daqiiqaa takka sii kanneen bakkaan gaadhu. Hamzaadhaa waliin haasoinaan jeen kallattiidhaan akka amantaa Islaamatti isinii himuun ture. Namni waan takka akkana godhe, akka amantaa Islaamatti wanni kun akkana. Isa yoo nama tokko akka dhuunfaatitti irraa haasa'uuf la waliinin haasa'uu karoora qabaadha. Xiyyaa fi Hamzaadhaa. Akka amantaa Islaamaatitti immoo namni hadiisa tokko, hadiisa sabataa tokko inkaare, sun kaafira. Fixadheetiin jira. تمام، جزاك الله خيرا. Gaafii akkatti sila walii deebisnee bakka takka waliin geenye barammaanu. Hayyee, Shee Maamma Bayaan, dubbadhu, amma banadhu. Gaafiin teessii deebite moo siin deebine? Gaafa xiyya xiqqoo tatanaaf jechaan gara saatiin naa kenni gaa. Laa, amma hayyee. Hamzaan Si Hamzaan deebite. Hamzaan walii amma kaafira amma bakka Hamzaan amma walii kana Hamzaan musabsabiin ofirraa deebifta. Hayyee, obboleessa keenya, gaafii xiyya seeraan naa deebisee jira. Garuu immoo asuma jala jiraa kuma waan akka Hamzaan itti kaafira jee. Musabsabiina ta'uu hin danda'u. Namni hadiisa ergamaa Rabbii, hadiisa sabataa tokko, hadiisa sahiha tokko namni inkaaree, akka amantaa Islaamatti kaafira jee, Islaamummaa irraa achi ba'a. Amma gaa akka namsaadhaaf musabsabii hin taane kuma qabaadha, waan kana Hamzaadhaan wajjin hin booda walitti hojjaa ta'inaan hin jirtu beeku. Dhaggeeffadha. Namni hadiisa ergamaa Rabbii, hadiisni waa'ee ajjaaluun sun sahihaallee Isaa qabdee isaa. Haa, saa Eh? sii qaba. Hayyee. Naa qabee jira. Naa qabee ishee. Hayyee. Hayya, qabina. Obboleessa keenya gaafii naa deebisee jira. Wallaan gaafuma kanan barbaade bakkina reebintara isa hamadhe tokko as. Namni hadiisa ergamaa Rabbii tokko inkaare فقد كفر jijee jira. Bakki nuti gaamma Hamzaan reebun tana kaafira fa'ummoo saamam jennee nuti qabnuuf, Hamzaa akka Rabbitti sodaateeti ani lakki osoo wajjinaa osoo hin je'uu ja'a. Hamzaan zaayiratti osoo inni dhaga'uu gurra isaa keessatti iyyeeti hin jiruu jeeti dajjal irraa hime. Hayaa, gaamma asitti Hamzaan kunoo gaamma inni hin kafarsiisuu ja'a. Nuun biratti immoo kaafira ja'a, akkam goota? Hogga Hamzaa bira dhufe, Hamzaan obboleessa kiyyaa ja'a. Kunoo kana akka kana naa qaba. Kan lammaffaadhaati. Waan reebuun tana isa hamanneef sila gama xiqqoo hadiisa gartee waa'ee hadiisaa kana deebiin itti naaf turtee deebii naa deebisee gamana waan akka inni Hamzaadhaan kaafira jechaa jiru qofa qabaadha. Akka booda gartee jaalallee isaa hin ibsatu arra booda Hamzaadhaan muzabzabina ta'uu hin dandeessu. Nama 600 irratti wallaahi waadaa naa seentee, wallaahi naa deebifte gaafii xiyya waan ta'eef. Dhaggeeffadhu. Reefun tan Hamzaadhaan na biratti amma fuula meeqa jennaan, fuula tokko jeen. Tana qofa qabaadha. Lammaffaadha. Reefu wanni nuti isa amanne isaa fi Jamaal Aliyyiitiin inumaa Jamaal Aliyyi wayyaa'u Jamaal Aliyyi namni akkana irratti xiyyeeffadhe isaa fi Imaamuddiin kana. Isaa fi akkan. Jarri kun yaa Hamzaa hogga si bira dhufa warra fuula lamaatiin jeen. Maaliif irratti fuula lamaati jennaan, mana Hamzaatitti Ahlusunnatu wal Jamaa guututti hin kaare, salafiyyaa fi Hamzaan kana guutuun guututti maqaa kana walitti qabee ufuuffee jedhee alfaatiin. Mana kiyyateen beeku Jamaal Aliyyi as jala jira. Mana kiyyateen beeku, mana kiyya natti fakkaata. Inumaa. Naanillee wal mirkaneessaniit okay. Hayyee ittan deebi'adha. Isaa booda daqiiqaa takka kennitanii daqiiqaa takka irratti naaf ide. Ide naa daqiiqaa takka irra. Ofi hayyee. Okay. Laal. Wanni waan kana isa amanneef Hamzaan achi irratti ijoollee filawuuti jedhe. Achirratti aaree inni dhulufe. Jamaal Aliyyi achi jala jira. Aboon xiyyeeffannoon kiyya salafiyyaadhaa jedhe. Hunoo kijibaa miti irra hin keenye. Dhaggeeffadhamsa qabxii tana qabadhu akka booda hin qabne. Xiyyeeffannoon kiyya salafiyyaadha malee Ahlu Sunnati wal Jamaa miti. Ahlu Sunnati wal Jamaa tana Jamaal Aliyyi ol baasuu dandeessanii inumaa isaa namni ragaa itti fide. Abdullah ibn Abbas ragaa itti dhiyeesse Jamaal Aliyyi. Abu Haniifaa, Beehaqiyyi faa kitaaba afur immoo ragaa afur immoo kana hunda itti dhiyeesse. Achirratti amanee fudhateeti ani xiyyeeffannaan kiyyaa maqaa salafiyyaa kanaa jedhe. Xiyyeeffannoon kiyya. Haya egaa amma namni kun wanni muzabzabiina jennuuf Hamzaa biratti Ahlu Sunnati wal Jamaa guututti hin qaara. Akkam gootanaa ishiya. Tanaan micaan kun xawalwaalleedhaa jenne nuti. Micaan Hamzaa akka Rabbii guddatti ilaala osoo sagadeef irra wayyaadha. Wallah Hamzaa Rabbi si haa sagadechiisu, wallah micaan kana wallah hedduudhaan irraa qaanfadhan. Maali boo namni akka kanatti urgaa nama bira dhufe haqa dhos. Maali? Haya egaa kun ragaa kanaa tanas baasa carraa isaa kennafi. Qabxii tana naa qabadhu immoo. Wayin si gaafadha, beekaan teetilleen dhumte, wayin si gaafadha sheekh. Amma gaa mucaan kun dhufee namni hadiisa inkaaru ni kafraa amanee jira. Akkasii mire. Egaa waan kana bakka biratti waan biraa jee asitti waan biraa wayii jeere. Ammas deebi'iti inni afaan isaatiin namni hadiisa inkaare ni kafraa malee Hamzaa maqaa dhahee Hamzaan kafree jiraa jee jira. Isaa akkas jiru dhageesse. Bo'aati namni hadiisni namni hadiisa ergamaa Rabbii sayya inkaaru ni kafara jechuun mee isumaa gagaafadha afaaniin hadiisa mee afaan maqaa nu bar dubbii asirra bullaaf malee namni hadiisa dajjaal hin jiru je in kafara moo maali jee ni gaafadhu. Wayi. Deebisee barsan garuu Hamzaa wayi maqaa dhahee inni dubbii Hamzaa tana keessaa baafna Aboo jee. Namni obboleessu Hamzaa wayi maqaa dhahee Hamzaa jedhee sila sodaadha Rabbi isaa maal godhaa jee sila Rabbi jaa. Wayi. Yoo inni Hamzaa maqaa dhahee bakka Hamzaa tana keessaa dhiisna maaleesh. Amma bakka salafii sanitti asaa deebinu. Qoy, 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 qoy. Na, Ajmi. Ati amma yoo hadiisa tokko lafaa kaatee hin kaartu. Najmi. Ewa. Qoy hin dubbatini, qoy, qoy gaa. Qoy gaa. Siifin kenna, siifin kenna maaleesh. Ayyee. Laa jechuun. Rasiif kenna naaf gaa. Wayoon Qoy jiini. gaa rasiif kenna. Wayoon jiini. Aboo anuu gogaa sim jedhatan si dhaggeeffadhe afaan kee walitti qabii obsi. Maaleesh. Ayyee. Najmi ati hadiisa tokko yoo kaatee hin kaartu. Ewa. Kanaafuu osoo beektuuti hadiisa saya hin kaarte. Najmiin kafare dirqama maqaa kan kee dha'uudhaan qaba ati akkate hadiisa tokko hin kaarte akkate kafarte hin beeka. Hin kaarte gaa unoo dubare namni kun dirqama Hamzaa jee jaabe maqaa Naagalee. gaafattare. Laa waan si gaafadheef sheekh waan si gaafadheef an amma mana Imaamuddiin keessas ture Imaamuddiin maqaa yaameeti daliila irra fiduu ture. Amma Alfaatih namni hadiisa inkaare ni kafraadha kan inni achi jees bakka isa duubaa jechuudha. Hamzaa durattis wanni inni jee namni hadiisa inkaare ni kafraadha mire dubbuma takka dubbate gaama inni. Tanaaf tana asirratti. Afaanuma keetiin Najmi namni hadiisa hin kaare ni kafaraa ergate Hamzaan hadiisa waa'ee dajjaala hin kaare Hamzaan amma dubaree kafara moo hin kafarra jee ni gaafadhu ishee osuma beekuuti. Dhiisimee wayiif hin jedhan. Tana irraa haa utaallu. Dhimma karaa wanni itti nama dhuunfatti achi hin deebisnu. Gaafii tanteeta lammaffaadha waa'ee salafiyyaa irratti. Si galee? Alfaatee deeqaa tantee siif hin kennaa gaafii isaa waa'ee ahlu sunnaatii fi waa'ee salafiyyaa irratti deebisii fi sa'aa ta'e fayyadame. Isaafis yoo gaafii qabaatte gaafii tantee gaafadhuuti akkas ishee mamma bayaanitti guddinaa. Najmi wanni obboleessa keenya gaafachuu fedhe mamma bayaan akkanaa galetti. Alfaati mana Hamzaatti guutuma waliin inkaaruu ture wala ahlu sunnaas qabee salafiyyaa fi musammayaatuma kana guututti inkaaruu turedha. Ammoo anaa fi Jamaal Aliyyii ta'uu mana Jamaal Aliyyiitiif kiyya ta'uu adda hin beeyne achitti. Ani Xiyyeeffannoon xiyyeeffannaan kiyya salafiyyaa qofa malee ahlusunnaan baanu. Ahlusunnaa inumaatu tafsiira ragaa fidatee akka gartee sahaabaa waan kana himan himee turee je. Waan kana maaliif achitti inkaaree mana nu biratti waan san ja'aadha. Waan inni irraa fahamee beeka. Kana. Sirri gaafiin tanuma. Fahamte. Hayyee, Alfaatii deebisiif amma carraasii kanneen. Itti deebisi Mama Bayaanitti. Haa. Ragaa fidee eenyutu irraa asii gaafadhu. Jamaal Aliyyi ni ol Jamaal Aliyyi rarragaa Jamaal Aliyyi wajji haasa'ituma hin haasofne. Numa himi abalu jiituma. Hamzaan akka jechuu jiru. Jamaal Aliyyi. Okay, Jamaal akkana Aliyyi goona. wajji haasofne. Oggu takka akkana goona, Mama Bayaan. Deemaa mana cufaateeti. Jamaal Aliyyiitis ni jira as jala, koottaa mana kiyya. Asitti hosti wal goona, koottaa. Akkana laam mee warri as jala jirtan Namni haaluu ragaadhaa as jala koottaa jala. Qoy, anilleen qoy, warri namni Qabadhu bis takka, please. Alfaatih, gaafiin tante maaliif reefu na duubaan haamateedha gizeen gabboo. Si galteemi? Sheemaamma Bayaanis waan inni na biratti akkana jee bakka biratti akkas je'eefin fuula fuula je'eenii hamadhee jee. Gaafii tante sii deebisee moo siin deebisne inni? Laammee akkin jeeti. Sirrii jette. Amma Bayaan kana waliin haasa'uuf nama tokko keessa qabuu danda'u maa ol nuun galchine waliin haasoyina. Bari Alfaatiin waanuma kanaatu nama. Kunoo wanni inni na baqatu maal isaa? Nama kana. Aboo ofumaan wajji haasa'uun feene jai. Aboo nama ni haasawaa hayi. Bakka dubare maayika qabadhe yoo gaafii isaa deebifteef yoo maal jetta isaa wayi anu qabadhe maayikidha. Bayaan maal fidda hayi. Ulee na. Hambari wanni hin godhuu danda'u Alfaatiin Kanaaf yoo munaafiqa siin jenna gaa nuti. haasoo keetirra yoo haasa'e if biraa Wayi. miitu godhuun hin danda'a. Malee mana kiyya keessa hin jiru bar, namuu kopha kophaa banatee walitti dhufe. Laa jechuun hoggama. No, anu kabajaan muutii qabadhe gaafii naa gaafa. Hayyee, dubbatiin gaashee, hayyee dubbatiin mee waan fedhe haa jiru. Hoggaman guddoo ta'an tasgabbaa'e kanaanis akkasitti nama jidduu haasawan gaa. Jechuun sammuutu xiinnu taaree obboleessa maal taatan. Gaafii tana. Kunoo ammallee sammuu tuqee ja'aan nama na arrabso kanatti afaan kana keessadha ofii arrabsu. Akkamiin walii galla yaa, akkamiin walii Naal galla? kalbiya waa'ee kiyyaa dhiis. Gaafii micaalaa deebisii, maayikii sirraa qabadhee miti. Zim jedhe, hunoo maayikii sirraa qabadhee deebisiif. Maayikii sirraa qabadhee deebisiif. Itti deemi, Alfaati. Hamza an akkana godhataa hin haasawuu Muhammad Bayaanii wajjin. Yoo qabuu dandeeysanii tartiibaa waliin nu haasoysiiftan nin haasawaan jechuu jira. Muhammad Bayaan haasawatti na dhiisutti Akka tokko godhan. Na arrabsutti jira. Laala, Arraba akka tokko godhan. waan kana biraa deemu. Alfaati. Hamza, asirratti waadaa asirratti hin gala. Hamza, qoy, qoy, Hamza, qoy, qoy, qoy. Yoo tasgabbeessitanii deemti, Hamza, qoy laa. Waadaa sirrattan siif gala. Isinii fi Najmii fi Ormaas jala jedhu kanatti. Wallaahi afaan kiyya kanaanin adabadha. Namni hadiisa ergamaa Rabbii sahiha tokko inkaare in kafaramoo akkamii? Osoo beekuu hadiisni kun sahiha ta'uu osoo beekuu hadiisa ergamaa Rabbii jecha Nabi Muhammad inkaare, lakki hin jiru, hadiisni kun hinumaa hin jiru jedhee inkaare, ni kafaramoo hin kafaruu? Gaafuma takkitti tanarratti wallaahi ilaal Dura eegi. isiniif hin deemu. Eegi, eegi, eegi. Akka tokko goonamma. Akka namni nu jalaallee nun ajaa'ibne, Maamma Bayaan. Daqiiqaa fudhanna, please. Okay? Daqiiqaa hanga Alfaatih dubbatu ati numan haasawin. Wan fedhe haa jedhu. Takka jalan dubbatin hoggaa inni yoonii fi laala. Amma fakkeenyaaf yoonii fi gaafiin teetillee waan san keessa sii deebi'uutti hin jiraanne, daqiiqaa ta'e fixatteetuma achi booda dubbatta. Okay. Maaliif jennaan namni nu jala jirullee mataatu oowwa yoo kanatti wal jala wal deddeebisaa oolle, sii galee. Kanaaf daqiiqaa nuuf qabi yoo jiraatte. Daqiiqaa meeqan sii kanna, Alfaate? Laakoo daqiiqaa irra walii galla. Daqiiqaa Eewa. 3 3 3 3. Egaa nuti jeebar Alfaati daqiiqaa 3 3 fudhattan, okay? Tamam. Alfaati nu wajji jirta? Networkiin kuchiifteensa. Kasongoon kono wee jaan jeetan silaa kute. Mee koy adeemu. Mee jara tap tap Obsa godhaa obsa. Tap tap maaliif hin goone? Mee tap tap. Amma bayaan lola addunyaa sadaffaa nu kaaste siin jiru jira. La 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 la. Wallahi. Eewa koyin dhufee jira amma. Hoggaa namni na aarse ayyee dhufee jira maayikii qabadhu. Amma akka itti walii gallu fedhu abbaa fedhe arrabsaa Ustaaz Mahammad. Maaltu arraba maal? Bannee akkan dhufneef beek. Ee miskiina wallahi. Waliigallee kanarratti. Sa'aa nuti walii galle nuti warra kibba. Hamza dukkaanaan dhaqee dhufa hangasu daqiiqaa 3 wayi umti. Fiigi gaa, fiigi, fiigi, rakkoon qabu akkanuma dhiifadhu, fiigi. Yaa. Akkanuma fiiga, fiigi, fiigi, kottu. Yaa bilbilli haa ta'u bar. Micaan na iyyisiisee na beelesse. Hayyee hayyee. Kutee kutee gaa kun. Ni deebi'a, ati deemii koo hajaatti hin deebaadhu. Haruun dhaqu. Annajme. Hayyee. Deem dhaqadhu, kottu habiibi. Laali jara keenya, mee tap tap nu godhaa haa. Yoo ni fi geema tokkanne malee tap tap nuuf hin gootani. Aboo tap tapiin godhaan jaari si biraan meeqa jira? Tap tapii 100,000 jira na bira fi 88. Namni hoo? Nama 830. Dubaree tap tap itti muddaa jaani asii nama 700 warra jirtan mee tap tapu nu godhaa billaa aleekum. Mee tap tap godhaa jara keenya, jazaakumullahu khayran. Awo micaan, awo micaan, awo micaa kana, awo, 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 awo micaan, awo waan inni na godhamu. Deemi deebi ishee maamma bayaan ganaa bar dubbiitti silaa ol seennee osoo hin jeeni qilleensi kara biraa nuun kute. Ganaa walitti deebinaa dubbii harkaatii fi wanni san har'a bakka itti gootaniituma adda baan. Laa anganaa wallaahi laziim namoota akkana kana fa'aa ofirraan fageessan. Warra hoogganaan bira dhufan nama gaarii fakkaatan tana. Wallaahi silaa osoo amma jechummaa kana Hamzaan yookaan namni hadiisa ergamaa rabbii tokko in kaare kaafira moo muslima osoo jetteen. Tamaam, ayyee bakkee nagaan dhuftee Deemi obboleessa deebi keenya. maam bayaan. Shee maamma bayaan hajaatiif fixadhu deebi'ati. Yaa. Ayyee alfaate mee akkasiin jee obboleessa keenya hin aariin, mee naasiin jee aarri gaarii simaaf gaarii miti. Namni waan fedhe haa jedhu haruma sirriitiin akkasi fakkaatu deebisaa kenniif, hin aarini. Homaa godhuu hin dandeessu kaa namtichaan akkana hin jeen akkas hin jeen yoo jetteen waa takka godhuu hin dandeessu, namtichi dideetuma akkuma itti beekutti oofa. Laa Najmi jechuun aarutti illee hin jiru, maaltu jira ni beektaa? Akka amantaa Islaamatti munaazaraan humaa rakkina hin qabdu, munaazaraan bareedduudha. Garuu namni tokko maalummaa walii waliin beeku social media irratti ol bahee wee wee useetuma akkanumatti wanni jechuun kun xiqqishoo jechuun amala nama waa baratee waa beeku rabbi sodaatullee miti. Gaafii na gaafachuurraa qabu tasgabbaahee tartiibaan yoo na gaafate aboo Hamzaa sodaattaa areeda isaa maarree uu maaltu fide obboleessa kiyya afaan maarree gootee jechuun namni kun dirqiidhaan oofee dhiibee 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 bakka jechuun miira keessa akka ati galtee waa jettu bakka karaa ganda isaa si fiduu jechuu akka ifii godhatu san atis na wajji godhadhu akkana si godhu jira. Namni kun maal jechuu jechuun wallahi miira keessa seenetillee miti, garuu immoo gochi isaatii fi jechi isaa akkana miira keessa seenu. Social media kanarratti hawaasa nuti kabajnu, nuti jaalannu, nama nurra wanni jiru namoota akkanaa nu laalu jira. Nama akkanaa kana gubbatti akka hayyotaa nama magaalaa hayyotaa keessa jiru kan waliin dhageenye uu gisee godhate namni kun jechuun nama waa maal jechuun maal fakkaatame dhugumatti. Annajmi maalummaa isaa mee itti dhiyaadhee hin beeku ta'a. Arraa sumaa kee ati munaafiqa. Amma mee munaafiqa ni ta'a Najmi, dhiifamaa wajjin laal nama kana. Laa Abbaluu sirrii kanaan miti bar kaafira mormu ji'i jirraa yoo bar kanaan mormu kaafira hin jirraa jenne kan ati munaafiqaa jechuun. Sirrii miti. Dhibbarraa dhibba sirrii miti. Namni walumaanuu waa jechuu hin qabu. Si galee? Namni yaada ka mormu jirru, yaada ati qabdu mormaa, yaada nan qabu mormitaa, yaada immoo yaaduma san mormita malee anaa miti. Si galee? Saniifuu quba waliin lallaachuun hin barbaachisu. Atis yaada isaa san yoo wanni mormitu jiraatte, yaaduma isaa san kophatti achi baafadhu, dhukkee irraa kaasi namticha kopha dhiiste jechuudha. Innis yaada kan kee achi baafatee dhukkee irraa kaasu. Ati akkasumas si dhiisee. Saniifi sirrii miti. Nutis haga dandeenyu dubbachuu jirra. Maamma Bayaanis akka inni itti beekuutu akkana homaa godhuu hin dandeenyu. Garuu wanni nuti godhuu dandeenyu, sa'a ati carraa sii kennine mute sirraan godhaan na biraa. Hamzaanis mute sirraa godhu, atis mute firraa gootee yaada kan kee ibsattee akkasii yoo hojii deemne malee, amma haala kanaan bar bakka takka hin dhaynu bar. Asuma oollee bulla bakkuma tani jechuudha. Haya, haa ta'u inshallah. Obboleessa keenya Muhammad Bayaan, baga na arrabsite habiibi, galatoomi. Humaa jechuu miti, arrabni namarraa illee hin shakamsu. Garuu naafeti maalummaa waliin beeynu wal kabajuutu silaa nurraa eegama ture. Gaafii ati na gaafatteef aboon hin jira, siif hin deebisaa, anumaa tasgabbaa'e osuman siin jiru jechoota dila kana hartee munaafiqaa maali haasa'uu turte. Ani immoo si durallee Hamzaadhaan wajjin hin haasawaa, ammallee dhaga'uu turte. Haa ta'u, amma wanni inni irraa gaafate, namni hadiisa Rasuulaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam tokko inkaare kaafira moo kaafiraam? Sagaleen tiyya ni jirti? Yaa, ni jirti. Alfaate, akki goonu laal, daqiiqaa sadi sadi fudhanneetiti akka arrabnilleen keessa hin jirre tolfannee jechuu, haala bareedatti haasoyna. Innilleen hoggaa inni dhufe atiis daqiiqaa fudhatteeti Alfaati haasoytaa. Daqiiqaa teetirra sirratti hin dubbatu, ati sirratti hin dubbattu, akka namni as jirulleen hin jeeqamne akkasitti tolchaa deemna. Okay, hangasuu wama biraati haasoyna. Inni dukkaana dhageetiin dhufaa jee beekta. Rakkisu ayyee. Tole, ayyee.